أنا بدو بيت عمل زاد إيجاد تلوفا تاي ما إيجاد دم فابر إيجاد دم فاتها بيتا quality thằng nó làm sao Koi. ما من نما كاجر تري والله إيجاد تري والله akasih mah baka kana injiru baka sano sontain hakile nama haso berida koi hakile na haso berida to ko khase ke haso sabani أكلين ترى خنّي بيرني خنّي Jaran adalah ni si kofan no kaisi raja rakan nap. Wacina dati no jai bani. jar su zina ba hakile tifu Apa tu tadi? Terus tu bakal cari info tu. Iga dem fight bakal Ladies first itu nagaya Ladies first يمبر أمريكا Ya tuh. كوين اتفقوا في زيادة كان كيسو هاي ده لتوما أني مالي فيه شو قرتي أنا مش نقبل إذا كي مانتا you know هكا مدير أبدت أنت بدأ وكنت قرتي أما إذا نجي شو قرتي هم زمان مالي فسر في دين بدأ ترى مش TikTok irratti haine hinjiru kuin cakap. Koi. Hinjiru TikTok irratti. Garam leta kau cara kan nih. Itu mana me aye? هاي ده لتوما no هكني مالي فنجر نمجر كا Itu mah namni fitur sih. Saudi Arabia baat ko bayte Aha. sani puje chugarte nama khanis waan sirri dubbate hamza galato hamza di reher angkan mama Akan akan nanti TikTok dari Cara kian Hasai. Itu dia bina nulle ada daya cuma. ayye Oke. Lal, cala nuretis obsa kenyas garam multa anisini nubad. Isini len balagumma fi hanna isa inkan. Ya hanno ni qaba ni qaba. Khara serati yo isini erginenif mallaka hatu qabayatan. No ilmi nama hatu qabu yo akkam barakkati yo akka fedete ilmi nama dandi tinjira to bira baafate jiratu qabu. Hawaasa irratti qoosan hawaasa nama kuma takka miti nama kuma takka kana irratti waan namni irraa hubatu waan namni irraa dabaafatu haasa'uun bareeda obboleessi keenya murtii guuta diinaasii miti nuufis obboleessa keenya garuu baalagummaa ni qaba ni qaba amma murtii guutu amma Hamzaa Hajiitii fi murtii guutu kan wal callaa qabdee olaalte Hamzaa kanaan ati waan akkanaa balleessitee itti sii fudhatu murtii guutu mataa akka bullukeetaatiin mataa jabaata hin fudhatu waan ati hattuudhaa yoo itti sii fudhatu ni beeknaa nama kana amata 4-5 miidiyaa irra waliin jirra ajandaa baalagummaa isaa kana hunda ija jabaatee usgaa carraa mucarratti hin dubbatin us dhageeffatu caala ija jabaatee mataa murtii guutu oduu asiin kan maallaqaa fuudhanii baalatti oofanitti na hidhanii ammas murtii guutu baalagummaa keessa akka gandaatti deebi'a yeroo diimee ajandaa isaa fuudhetti ganda jalatti as deebisa guuza biraa itti kadhata baalagummaa akkanaatti dhiisuu qaba. Wabii maa buustan. Fi ajandaa dhufaa dabraa hunda ani murtii guutu wallahi jibba hangana takka irraan qabu waan anamma Hamzaa jakanas waliis hin beekuuni ana dhuunfaa nama miidiyaa irratti waan itti dhufe qofa laalee irraa yoon fedhes dubbadhee yoon fedhes dhiisu garuu ajandaa dhufu hunda irratti murtii guutu laalee baalageedha. Baalagummaa kana ilma dardaraa guddaa bareedaa akkana baalagummaa deemee hattuus ta'u kan irra deeggaruu osoo hin taane dhiisii wanni akkanas irraa hin bareedu jechuun waan bareeda ajandaa murtii guutuu keessaan maan finne murtii guutuu nama mataa jabaatu keessaan maal taasisa murtii guutuu keessaan baalageedha unuu akkuma reefu bayaan jee kana maallaqa bayaan irratti micoo dabreewu yaata sagaliitti kadhatanii makaraa meeqaan bayaan kanan naqan keessaan beeka Hamzaan kun keessaan nama wajjin galu bayaan kana wajjin keessaan waliin galu eessatti tiimtare dirqama deemtee sammaadhaan jala deemtee afaan itti lallabuu qabda murtii guutuu akkanumatti itti haasoyte no ati dhiiraa dardara baalagummaa dhiisii jechuun waan bareedaadha kun obbolummaa sin balleessu firummaa sin balleessu ajandaas fuudhanii waan harargee jalatti as deebisaa oolaniif waan hunda murtii guutuu akkamii bahuu barani beektaa waan dhufu hunda akka harargeetti as deebi'aa namni keenya miira keessa seenaa yaa'u maqaan isaa achiin bareeda yoo daabboo arraabees akkuma harargeetti waan isaan akkana na godhanii isaan tokko na godhee jira yoo maallaqa namaa fuudhee maallee namarra jiraates waan harargee ta'eefiin akkana na godhanii jira no waan akka isinillee dhiisuu qaba murtii guutuu hawaasaa fi hawaasa waliin buusuunis bareedaa miti. Ani kanuma jechuun barbaada sirraa jiraatu qaba akka nama tokkotti. Akkuma harargeetti namni mataatti ol qabatanii deemtanii murtii guutuu hin kijibina. Bakka dhugaa walitti nutti barbaachisaa. Iyyaa kun mata jabaata. Carraan kiyya caalaa eegu. Akkamitti naan jeqoo naafsa xiqqoo naafsa akkamitti yoo naan jettan amma namnummaan aan harargeedhaa jee qoma dhaatee miidiyaa kana gubbaa deemuu namni isaanii paartinaalii namni isa ga'u hin jiru murtii guutan hin kijibinaan fakkeessan haadhaati. Amma
لا لا ما يصير ديني كجبدان أكمل كجبدان بيتا كجيب خيسان أكمل ديني زنبيها وأنا أمزانا جزيرو في أما زون أمزانا جزيرو أجبادي أمزا جديد أكو مرتقو تهنا ركوتا ما أني بيا فارسي بولتو أنا كده Kasuna kaamsa leen hin أبغى bahu نجيب yaa. فداري نجيب فداري ها ترى كذي سندو بتموت سرعة خبطان جرو أوب ساري أوكسجين وتياس nuti baraasootti hin jirru isin deeggartoota Junaydii malee. كده ساتانو هاري بنو نجيب فدا أما سين أما أمزا زوج سنجرانة أمزا سكر مرة دوينه نوي أمزا ني تجري كده Hamzaan deeggartoota deeggaraa jirra. Walitti kata badiyoo qabaate maarree. هم بر أما نجيب فدا أما أمرتقوتو نيسي هانكنا ساين كابو مالي دا بو كجبنا كيسي فتاني سنما جلت ديمي أوريزا كنا جلت دي نام ديك كيساني دبيتو منجرو كابي ما مموتي چوكالي كده فان كله چوكالي جد Bisa murti guutuu tiya. أما نجيب فدا ودي سمرتقوتو تيارا كون كابوتي أنا بو ودي سمرتقوتو يوم بكني تيمبيو تكوفا نيسكنا أما إسين همزو مكاني كانوا بريت يخون يفتني تدي مرتقوتو كفر ديتان همزاني تكوفا همزاني تركوني كاب هاي إسين مرتقوتو كفر ماش Bercala hasa bercala. Mee carraa haasa'u ijoollee nama wajjin godhan. Carraa wayii kan wabiidha carraa kanniif. Caalaan ummata kana kamatti kanatti har'aa kanneen. Wabiif carraa kanneen amma. sawa biif tarraa kan jira kana mala Itoophiyaa keessa taa'ee amma kun jimaa kuubee dhufe waan haasa'u beeka Rakkoon qabu. Dhiis caalaa dhiis. Ani carraa wabii bira. ayyee gaa jimaa kuubee dhufe waan barbaadinu irratti akka bulkoo Mutsen. Mutsen jara, mutsen. Kana beekan Mutsen. Itti fufi wabii. Laal maa inni beektaa ani murtiguutu rakkina qabaa badii qabaa osoo hin taane yaani waan dabarte san akka gorsatti namni barbaadu ni gorsa garuu waan amma taame kanarratti waan jechuun ajandaa amma isaa fi Hamzaa iddoo dhufe kanarratti osoo Hamzaan kuma kurnaan kanarra qabuu baate gurbaan seerra ciisu kun mungkin itti guddachuu mala jechuun wanni gargaarsa kun itti fufuu jira mungkin waan bira dabruu mala Hamzaan erga keessanitti dubbatee dhufe booda Mileena dhaquu mala jiraa wabii mileena dhaquu mala Hamzaan erga keessanitti dubbatee dadhabee boodan miidiyaa fidee Hamzaan kun hagar laale keessatti hagantiin tala keessatti waan ifiif qulqulluu ta'ee fi namni gizee dogoggore ni aara laal ni jarjara malee jarjara wanti isaan qabu malee nama qulqulluudha nama haqaati wallaahi billaani hagan isatiin talatti miidiyaa irratti baasuu irratti badii qabaa ka jettan hayyee nama tokko dandaatti himatta nama qoy caalaa jeesa duuba taasisuun taasise mabii Hamzaa zireeteen hojiin Hamzaan jaljareechaa jirta dubbi aan namni akka jiru naantoo Hamzaan jedhiis koo qacaa lafarratti qabini. Ammallee jeeni jira. maaliif miidiyaa irratti baasaa ka jettan namni kun dandayaa qaba fakkeenyaaf nama tokko yookiin waa balleesse nama tokko namatti himatu jirti yoo namatti himtu hin jiraanne akkuma hawaasni kun miidhamne godhuu irratti dalaguu qabda akka gartee namni kun nyaadhame akka lammaffaan nyaadhamne godhuu irratti san godhuu qabda malee wanni ati gootota biraan jiru jechuu isa uleen hin tumtu waan ta'eef Hamzaa wanni inni godhu akka inni maallaa inni gartee yoo nyaadhame qurnummii qurnan sun akka nyaadhamu dalagee gurbaa sanii yaadee jechuu kana jechuun Hamzaa waan tolche malee waan balleessan qabu waan kana keessatti kanaafuu Hamzaa takka waatee maallaqa irratti haayizaabanii nagarree garuu warri hattuudha maare daa'ibii fuukkati maal jettan kuni Hamzaa rakkoo maallaqa natti akka maallaqa natti kanaafuu ati amma murtii guutorra haatu maare haa godhuu ka jettu ati fiifu yaani bakka yaanni kan kee yaada dadhaba namni tokko dalagatee jiraachuu qabu hundi namni ama tokko wabii amma galatoomee ayyee wabii dalagachuu jira moo dalagachuu hin jiru maal karatee dhufe nan kadhannaree waan namni nama gargaaree hatuun seeraa mitire Dalagatee jiraachuu jira jettee. Bara deeggaddaa amata tokko dura mucaadhaa jiranii kitaaba mucaa jalaa fuudhee asirraa yaa'ii kitaaba isaa jira. Ogguchi as baanu baalee geessanii na hidhanii maallaqaan ittiin beefa kana gargaaraa jira. rakkoo keessan kanarree rakkoo keessan baanee baasii takka ta'eenyu qoyi dhageeffadhu. amma rakkoo keessan amma bakka si jaataniif amma Dalagatu kan jira sittiin himata. Mee maal dalagatu jira? no akilee mas hin dhagu Sanirraa xiqqoo as amma baanu. rakkoo keessan kana sin yaa'u jirtan amma gara amma haraa nu bulchan amma haraa nu bulchan amma waa'ee kitaaba ifi fidee itti kanneen baan itti kanneen gaafsan irraa
haasuutiin dabarte adeero. as deebi'ee mana diigamee je as deebi'ee makiina gubatee je as deebi'ee maallaqa namaan irra jiraa je as deebi'ee ni kafara amantii lakkisaa je yoom dalagate. Jalaan koo hawaasni kun viidiyoo raabatu wanni aqileen jalarraa kaasee yeroo ammaatti amanta dabareerraa kaasee nu waayimu irra deebi'ee aqilee. Baatii saayilan irraa Ati jireenyuma murtii guutuu wanta taaree kasana jireenyu murtii guutuu keessa Murtii guutoo sadarkaa isaa guddina isaa ol kaasaa jiran itti hafufanii dheesse. Manni isaan hin dhaga'u bara hogee wayyaa. dhageeffadhu. Baatii kudhan irraa isaaf mo'aaztu wal lola. Ajandaa isaa isaaf mo'aaz. Achi as deemee baatii sagal mookana gizii sagalan irraa isaaf kitaaba. Achi as deebi'ee isaaf mana diigame. Achi as deebi'ee isaaf sheekaroo beete. Achi as deebi'ee makiinaatu garagale. Achi as deebi'ee manaat diigame. Achi as deebi'ee baaleen na hidhan. Ammas achi as deebi'ee amantii gallakkise. Amma achi as deebi'ee isaaf Hamza Hajiitu baatii hundirra. Mee maal dalagatu jira mucaan kun? Dura Hamza Ibrahimii walitti kaanii. Amma Hamza Ibrahim san sodaatee kumaan jee nama tumaa maalii san dhageenyaan dideet irra deddeebuu dhiisee jira. Baale Hamza Ibrahim osoo gabbaanii Hamza Ibrahimiitu maarree tumee san osoo hin jiin namicha wanti Jamaal Ali jala deemu san tumee eegee takkaa viidiyoo takka irratti waraabame. Dalagattee nyaatu tanamni liqii irratti ni manne tawaaraan ni Ahora geeffadhu dhiirtii anaa dhiirette as gubbaa tiktokan gubbaa silaan hundi goota finfinnee keessa dhaqee murtii bitoo irraa biraa biraa deemaa turre yiime ijjatan isa keessaa baasee dhiirti kaamjaa sanfa. Gurbaan nama halkan dhaggeeffadhu gurbaan laale gurbaan dhaggeeffadhu shiftaadha gurbaan dalagattee jira nama birraa ta'u murtii guutuu asirraa bahuun turre eessa dhiira. Murtii guutuu eessa dhiira Harargee fuudhanii Baaleetti hidhani eessa Laale dhiira. amma dogoggora haasawaa jira haqileen. Hamza Ibrahimii fi murtii guutoon takkaa waliin lolle kuni dogoggora. Hin lolle waliin lolle takkaa waliin lolle. Yaada miidiyaa irratti eegi yaada miidiyaa irra garaagara ta'anii ajandaa isinii baasanii jarri hundinuu ulul albaabota. Bakka sanatti Bakka sanitti akkasuma miit godhadhu. Naasirra isinii miit godhadhu. Miit godhadhu naasirra isinii galatoom. Jarri lamaanuu ulul albaabota. Namni wal lole hin jiru Hamzaa fi murtii guutoo jechuudha. Haqileen bakka kana dogoggora dubbatu. Guutoo walitti fidirreetti karaa ilmi irratti gaaramu. Laal bakka sanatti qoyme wabi bakka sani waan sisirreessu Hamzaa fi murtii guutoo ilaalchaa waldaan ilaalchitti waldaan murtii guutoo fi masarat dhaabaa wayyaanee fi bilisiginnaa jettee dandise baay'ee xilaa tolti. Sababa kanaa fi Hamzaan Ibrahim masarat bira dhaqee interviyuu godhuun isaa sana immoo murtii guutoo baay'ee aarsee jira immooshin godhee jira. Masaratii fi murtii guutummaanuu xilaa taa'ee jettu laala ammaasis dogoggora haasofte. Masaratii fi murtii guutoo fi walaa Hamzaati jettus jarri hundi waliif best friend. Naasir Nuuraa kajoo kana eenyu ol baase bayaan kan qofa naayu. Anaaf baas. Warri murtii guutoo cinaa bannaati. Komantii laatee ol baasu jirtaa himamme. Dhageeffadhu. Nuti kaayimachuu dhufe baga nyaadhame jennaani maal haaya maaltu nu kennu. Gaarii miti. No caalaan jarjariin kaaya himachuu dhufe baga nyaadhame. Ammaan sanatti waan irra barreessee maameen irra galcheen arkeelaasii galee. Nuti baga nyaadhame jenna kaayimachuu dhufe. Dhageeffadhu ol deebisi dhageeffadhu. Namni yaada waa dubbachuu yaada bilisa haasa'u ammas gizee haasa'u nu caala. Yaada miti yaada miti akilee wanti inni barreesse waan biraati anaaf beekaa kutu godhee jira booddee ergaa oole. Murtiin hattu jee malee maal barreesse jaala. No maame no. Murtiin hattu godhu baje. Wallahi akkas jenni waan biraa barreesse wanti inni barreesse waan biraa wanti. Waa'ee murtii kana takka sii dabala qoy caala. Dhagaleela waa takkan sii dabala waa'ee murtii kana. Sababa isaa masarat dhaabaa waliin feeneef jecha Hamzaa fi masarat qaqqabate ajandaa keessa fayyadamuun hin fedhaajee dubbii waa wakafaa kan dhabuun hin fedhaajee xiyyaa akkasii baalagee nagar. Hamzaa Ibrahim hunda gubbaa waa meeqa viidiyoo meeqa maxxansuu ture. Ammaas deebi'ee Hamzaan kun waa'ee gartee inni maallaqa qarshii 10,000 san dubbannaan isaaf dabbaalee fi intal micoo kaayiroo keessa jirtu sanillee barbaadanii mashaqqaa meeqaan ajandaan galgala kan akkasii zawju san micoo saniif yaadanii osoo hin ta'in Hamzaa kanaatu qarshii akka san dubbate akkasii dubbanne kanaan cufnaa. Ajandaan cufuu bar ajandaan cufuu qabarratti si galee no baalagummaa isaa tana hawaasni beekuu qabu osoo intala sanii yaadatee
Hannaam zaata caqasa barbaadu jiran hannaam zarra qabuudhaaf jechuudha malee miyyoo yaadaniitii miti. Hamza irratti hanna barbaaduuf yer. Afaan tolfatanii Hamza irratti hanna barbaadu san hunda godhuu turan. Qilee muyyoon dhufte hoo isarraa dhufte kawana eessaa dhufte. Isaanis miti egaa barbaadanitti Hamza Hajitti waa barbaadanii fidan. Masaratitti waa barbaadu moo waan gaariin eega maxxansu ture. Ati arraan tana waan inni gaffite agarree lakka. Garee ani taa'irraa ta'a. Dukkanatti yabaaf saawwaraa tuquman qabdu. No qabsoo walirratti eegaltan jechuudha ammaan tana dubbiin jajjabduudha. Gaara mul'ata waan akkasii muumee gaara mul'ata. Barnuuti waan wani yiisu dhabe amma Hamzaa fi murtii guuteef wallabanii nuti maaltu kan nu yiisu. Nuti injiini yoo iyyuu dadhabde caalaa ifirraa dhiisireeti nuti. Ameerikaanitti dhumaanii dhiyeetta. Taawwata guma yaalaa hedduu itti dadhabdee rafaati. Duute. Hariifne qabee waan ganama re'ee anama ganama re'ee deeggadhaa Ofiiyyuu hin jirru bara. Sumaayyuu jira malee nuti iyyaan jirru. Sumaayyuu jira malee namni haqan qabdi laa. Namni haqa qabne yeroo hunda cinqamtuudha lubbuun isaa caala waan haqa haasawutti hin jirreef lubbuun isaa ni wabii kiyya dhaggeeffadhu murtii guutuu kana harargeetan guutuu bulchaa hoogganaan harargee guutuudha murtii guutuu. Wallaahi murtii guutuu gaduma deemu. Yoo murtii guutuu haasawa isaa osoo hin taane dhuufuu murtii guutuu yoo isin hin bulchin an caalaa maal kijibaan anji. Carraa naa kanni amma galatooma wabiinaa dubbatama galatooma amma laali murtiin obboleessa keenya ni jaalanna jibba isaan qabnu. Akkuma haqiileen jetti murtiin dalagatee jiraachuu qaba. Jaalattan hin jaalattan kijibadis. Ayee obsa kagaara mul'ata. Murtiin daandii ittiin jiraattu saaqatee baafachuu qaba. Lakki daandiin ittiin jiraatu daandii nama saaminsaatii fi hannaati yookaan ajajaa jiraachuu jiraatu dirqama daandii bilaa kan nama barbaadeen irree jiraachuu hin jiru. Obsa caalaa obsa yoo hajjau jiraachuu jiraatu bibi maal taate jiraachuu jiraatu. Laa mucaa du'aa kana. Akkiinjee meeta kala hodhaame waan takka waanuma takka hodhaame akkiinjeeti. Laal namni tokko faamilii isaa ta wajjin dhalate keessa amma gaarri mul'ata reefuun tana faamilii 30 oliin Kanaadaa qaba jee faamilii dhuunfaa isaa ta warabbi wajjin dhalate tana yoo ta'e namni faallarti karaa badatti goosh je'ee nama hin jabeessu faamilii ofii namni nama jaallatu wanti kun sirrii miilakki jee keessaan itti dhaqee sooshaal miidiyaa irratti illee lakkii bu'aati ilma dhiiraa ati yookaan obboleettii jee waan badaa dalagu jirtaa dhaabbadhu jee namni nama jaallatu yoo haadha manaa ta'e yoo abbaa manaa walii ta'an yoo obboleessa ta'e yoo obboleettii ta'e lakkii akki ati godhaa jirtu kun gaarii miti namni nama jaallatu tokko namaan je'eeti nama dhaabaa deema malee akka aadaa Oromoo manguddoo keessa guddannee as geenyettis akka nama faamilii wal jaallatuttis namni dhugaa rabbii yoo dubbachuu barbaadde nama dhugaan jaalatu tokko boo obboleessa kiyya wanni tun dogongoraa dhaabbadhu keessaan itti dhaqee yoo gootellee hin goone wanni ati goote kun sirrii mi dhaabbadhu jeeti dura wal gorsee dhugaa walitti himee karaa badaa sanirraa obboleessa fi deeffata malee namni goosh jee obboleessa qarratti noof kun jaalala hin ja'amu yoo dhugumaan jaalatanii obboleessa keenya wanni kun gaarii miti kaampaanii wayii banattee dalagachuu barbaadda push goone sibira jirra akka ummataatti akka namas jaallatu ja'aniiti obboleessa karaa bareedaarra kaan malee obboleessa ofii hadeemee waan birrii namaa akkaataa waan hin taane dalagu hadeemee hatu goosh obboleessa keenya karaa sirriirra jirta hin ja'anii kun akka aadaa teenyaattis akkuma ummata keessa dhalannee as geenyattis hawaasa keenya harargee qulqulluuttis safuudha takkaa dhageenyeen beenu namni ilma abbaan ilmaan deema hati takkaa je'ee goosh je'eerra gargaareen beeku. Ijoollummaa waan akkasii deeggaruuf hin qabnu gowwummaa waan akkasii deeggaruuf hin qabnu hattummaa zarii qabaannee waan akkasii deeggaruuf hin qabnu dhugaa jirtu walitti himee hawaasni guddaan kun obboleessee fi kadoo gongore sirreeffachaa wal gorfachaa wajjiyaana malee sobarratti goosha obboleessa wanni isin jettaniin hin jirtu qarratti oofu jirtan malee. Hamza assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome Musa. Wabi waan onne ni eegi wallahi feemasoota argee kana keessa warra dhukkubsataa gargaaru kana warra hanna dhukkubsataa kana keessa nama meeqa kaansarii obboleessa dhufte nama meeqa faamilii isaa keessa laamsha'u jira jechuudha nama haqa nama gargaara jee gargaartee rakkataa maallaqa guuree wanti yookaan nama meeqa eegimee waan isiniin galini jira waan isiniin galini jira Mau bina fete kisi gara carcar jenne haasawina amma sirta kami tarargi haasawit. mee eegi caalaatis eegi Hamzaa keenya galatoomi Qabatee mee usaayisin. eegi Hamzaa galatoomi gaarri mul'ata hannan deeggaraallee jechaan jiru miidiyaa irratti waan dhufe siifiisa jidduutti adeemaa jirtu tana ani amma eega baate murtii wajjiniin jiraa je murtii
yoo inni hattuu ta'e akka isin jettan kana beekame mootummaa Itoophiyaatiin geessanii mootummaan qabuu danda'a yoo ragaatti qabaattan. Asirraa akkanatti TikTok irraa wal xiqqeessuu ajandaa nu baasuu wanni kun sirriidha jee yaaduu fi nan akkas jee wanni hubachuu qabdu. Faamilii Bara mul'ataa kiyya akkiin jee waan takka ammaan tana ilmi namaa lafa kanarra jiru hundi dandahaa qaba. Maatii irraa dhalate qaba. Nama danda'u tokko yoo dhufanii itti himatan nama qabuu jira. Anam akka dhuunfaa kiyyaatti obboleessi kiyya guddaan as qaamaan na bira jira. Faamiliin tiyya biyyatti waatii warraa kiyya waan kanarraa dhaabu namni dandahaa qaba. Mee gaara mul'ataa kiyya atiin kun bakka bu'aa murtii guutoo taateeti yoo namni tokko dhufee yaa gaara mul'ataa eega murtii guutoo wajjin jira jette aboomee waan akkanaan narratti ati danda'a murtii guutoo taatee waan haqa kiyyarraa naa gaafachuu dandeessa murtii guutoo badii akkanaan narratti dalagee yoo jette mee eenyutti danda'a ta'ee himata ni fudhattaati akkas ilmi namaa danda'a qaba ni qabaa danda'a san yoo itti himtee ati har'aan tanatti dubbatte ni lola hin danda'u jaa akkuma reefuun tana akkumaan waan kana dhaqee keessaan gaafallee obsaa bayaan waan kana wajji gargaaraa jirru aboo obsaa gaafadhume atilleen hayamee an useewii yoo suma ka wajjin teessanii afaan kaayyachuu jirtan kana dhage gaafadhume ilmi namaa danda'a qaba wanni nuti godhaa jirru obboleessa keenya kasirra ciisu gargaaruudha lafaa kaasu jirra mee gaafadhu atilleen an useewii itti dabree awoo murti guutu akkaawwantiin inni sitti himetu hoggaa inni sitti himu tiyyaa miti jettee inni kaaddeeni jirta isallee dhaga'uu didee waan feete godhii nan gaafatin kana booda je amma bakka kanatti karaan ittiin nama gaafatan yoo karaa ati seeraan dheeyxee gaafatteen dide akka hawaasni guutuun beeku gaafachuu danda'u qabda. Kanaaf namni tokko danda'a qaba. Namni tokko hawaasa keessaa bee kabajeeti naamusaan deema. Namni sooshaal miidiyaa. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh Moisa. Kuta dabbaan tu Daani gaafii takka si gaafadhu. Gaafatini eege obboleessa anaa dubbachuu jira. Maaluma taatansa? Awwa carraa furadhaa takka tokkooni. Mutaan gaafii gaafata. Wanni ni gaafata gaafii barani Hamzaatu wanni an dubbadhe irra ka'ee wanni inni dubbate tanaan jalaa wanni godhu deema. Ani faamilii tiyya Hamza wanni itti kaase bayaaniitu faamilii teetanii fi warri koomentiilleen akka waan na beekutti waa hedduu wajjin harki dhukkubeefiin san kaase. Ammoo tana jechuun faamiliin tiyya nama wanni godhuu qabdii miti. Namni obboleessa kiyya Mallas Zeenaawwii je hataa hin qabaminaa je amma isintu qabe malee warri wanni teessan waa takka hin taane murtiin yoo fedhe hatuu yoo fedhe waan fedhe godhuu sannan galchuu mootummaadha qabdiin siin jechaa jira namzaaji asirraa ammoo ajandaa nu baasuun faayidaan qabdu. Waan mallas jetti bulu waan rabbiin jebbulla waan ta'eef waan feetani bula. Maali ni beekama? Namni tokko bayyoo mucaan kun murtiin waggaa lamaan sadeen kana yeroo hedduu ajandaan guddaan inni rakka'u ajandaa hannaati sii galee. Amata keessaati taraa takka taraa lama dhufeetuma waa'ee hannaa kanatti deddeebi'aa sooshaal miidiyaa irra ba'aa kaanni booyaa kaannarraa fuudhe ja'a hanga sadarkaa hidhamuutti illee ga'ee jira sii galu jira miti. Hangaafii takka qofaan isinii qabeessun hundaafu. Ganda keessan keessatti mucaan namaa tokko namni tokko yoo maraate maraataan tokko hulaa dura yoo niifi jiraate maraataa hulaa san dura jiru san gandi san guutuun maraatatti waan beekuuf yoo maraataan san kan nama dhawte karaa san hin deemu bara karaarraa jijjiirrata. Already maraatee jiranni sii galee jiraami. So anamma gaafiin kiyya mucaan kun eega sadarkaa kanatti yeroo hedduu irra deddeebi'ee kahannaan gaafatamu taate namni isa kanatti deemee maallaqa kan nu jiru kanaan rakkoo qaba moo mucaa maallaqa fudhachuu jiru kanaatu rakkoo qaba. Antana Moisaa bakka tanatti dhaqee viidiyoo waraabee mucaan kun rakkina keessa wabii kiyya qoynaat deebisa galatoome Moisaa kiyya amma bakka kana keessatti Moisaa kiyya namni rakkoo qabu abbuma maallaqa fuudhe sani akkamitti naan jedhi. Amma atiin kun humaa irraa quban qabdu nama rakkate tokko ka sooshaal miidiyaa irra ciisu jiru kana hawaasni gargaaru jiru gargaaruudha dhufte fakkeenyaaf. Amma aboo akkaawwantii na ergi nama sananillee akkuma namaattiin gargaaruu barbaada yoo jette namni kun akkaawwantii nama sanii dhiisee gaafa akkaawwantii sitti erge tanumarra gargaaruu jiran jettee ati humaa quban qabdu waan hawaasa miidhamuu quuqamtuu fi
nama san gargaaruu deemta waan ta'eef akkaawuntuma namni sirratti ergatanii galchita. Bakka kana keessatti badii qabu waan kana keessatti maallaqallee waan badatti oofaa jiru namticha fuudhaa jiru sani. Kanaaf ati umarraa quban qabdu nama hawaasaa kareef hojii irraa dhufee amala isaa ni beektaa bara Hamzaa already amala isaa namni kun maallaqa yoo itti kennite maallaqa amma dura nyaadhamee jirus ni beektaan siin jechuu jira bara. Namni kun maallaqa kana akka nyaatu yookaan ammoo ni hate jaamii asirraa dubbatamaa ture jira waggaa dheeraadha. Moos qoyme. Ammaan tana Hamzaa dhugaa rabbii yoo deemne murtii guutuun hanqinoota maallaqa nyaatu kana malee wanti inni dalagu faayidaan inni dalagu hin jirtu. Dirqama qoy namni tokko gaafa waa balleesse badii isaa malee wanti faayidaan inni yookaan wanti inni hojjete san maali? Nuti bari laacaalaa biyya faayidaa isaa takka hin balleessine dura. Faayidaan inni dalage hundi ni jirti. Eeshi Hamzaa amma dhagayi gargaarsa kanarrattu haa galatoomu. Nama dhuunfaallee dubbisee dheengadda 500 irraa fuudheef garuu maalii fi asxinaan akkaawuntii isaa ergata nuti haqa isaallee hin kaanne. Garuu namni nama gargaarsu. Ulfaan Hamzaa bakka tanatti akkaawunti isaa eessi erga ergatee inni dongore uzuu nama tokkorra 2 3 4 5 itti ergitee gaarii tokko fa'aati miidiyaa irratti olbaasun iyyuu sirrii miti Hamzaa keenya moo kana maaliif itti erga qoy jaalaa waan kanatti oomee wabii dhaabireessaa gisee namni haasoo noobsaaree hoy maal gisee namni dubbatu maal taatan dhageeffadhu tokkoffaa Hamzaa eedoo gongoree jira murtiin ati hubattee hirta miti oobsaan bayaan hubattee hirta miti erga hubachuun kan keessa nama tokko irra 2 2 irra 3 3 irra 4 akka obboleessa ofii tokkotti keessa maaliif namatti erguu dadhabda ergammoo inni dideetti kun qoy jaalaa way liqiitti kennanii wanni kun waan rakkataa yaa akhi maraatu miji maa qofti dhufte gisee hin joo kana kunola Mistake can happen wabi mistake ni happen ta tokkora 2 2 dogoggoraan ni uumama akkaawuntii saniin erga jee tasaa erguu mala Hamzaan gaafatee afaan keessa wal butamuu malan karaa hedduu laaluu dandeessan. Takmara 2 2 irra 3 itti ergee nama sanirraa hunda haa dhabu Hamzaan Haaji erga nama san hundarraa dhabdee hoo maal gochuu sirra jiraat dilqama fiddee nama kana gartee hawaasatti kannuun duratti namni kun har'a erga dogongoree fakkeenyaaf ati obboleessa keeti nama ati faan saahiba fakkeenyaaf Hamzaan saahiba namatti dhiyaatu fiddee hawaasaaf gaddarbuu qabda amma fakkeenyaaf murtiin nama diina hedduu qabu miidiyaa kana gubbatti walumaan beenan hundi keenyayyuu nama garteetiin arabsu anuyyuu nama sarqee keessaa tokko an caalan gaafa gartee miyyoo muduraadhaa bujoortii maallaqa nyaatan nama isaa arabsaa ture keessaa nama tokko murtii jechuudha. Eeshi isa kana mootii fiddee amma sagalee faa maalii hunda waraabde amma sagalee faa waraabuun gaariidha gaarii miti kun tokko faa waan jiru walitti himuun gaariidha. Maaliif sagalee waraabdee akkas taatee san faan amma Hamzaa sirraa hin eeggamtu ture. Inni biraa nama biraa namoota inni dhaga'u jajjabaa jiraachuu danda'a. Wanni birriin kun birrii nyaadhamte qarshii 10,000 nyaate kan ammoo iyyuu erga ishii dogongorteerta murtii lammaffaa waan akkana ani maqaa kiyyaan gama kiyyaan sirra dhagee taanaan sittiin dhiisu lammaffaatti deebi'ee taanaan nama itti ergitee baanan jalqaba nama itti ergitee nama kan hundarraa yoo dhabde murtii lammaffaa waan akkana kana sirra deebitee sirra tarkee taanaan wallaahi sin dhiisu an miidiyattiin sol baasee itti himtee nama itti ergitee jalqaba gaa nama kana itti jijjiirtee nama kana gartee nama inni dhagootti jijjiirtee gaafa nama sallee dhagootti sin dhiisu siin ol baasaa itti himtee sanii booda ni didamiti marsaa kana yoo feetu qarshii 10,000 ififuyyuu irraa kafaltee feetu nama immoo iyyuu gaa kafali jettee kafalullee baatee bakka dhiisi hayyee gaazaan guuttattee feetu qadaa laaqanaa nyaattee birrisan si hayyee dhiifnee lammaffaa immoo waan kana sirra qabee taanaan sin dhiisu jetteen itti dubbachuu dursa moo erga ishee awwabsaa bayaanitti caalaa yaadna kee dhibbaan dhibbatti kufaadha dhiise somatti muruu. Caalaa wanni kun dhagee ilaala wanni kun waan haariyaa miti baru akka waan haariyaa takkatti namni waa isin mormee fi takka yaadni keessin tokko ta'uu dhabe nama maaliif gabbuustan wabii ol deebi. Yaadni tokko ta'uu dhabe miti fakkeenyaaf yaada